Jiran kanaatu irra mala. Allaa ya'lamuu beekuu dhabutti huduuda daangaa wasana maa anzalallah waan Rabbiin buuse beekuu dhabutti isaantu irra mala. Daangaa waan Rabbiin buuse beekuu dhabutti. Alaa rasuulihi ergamaa isaa irratti Rabbiin waan buuse kana beekuu dhabutti illee ka irra malu eenyu? Isaantu irra malaaya. Kana jechuun diin isaan keessatti xixiqqaa ni xiqqaataa jechuudha. Barnoonni isaan keessa ni xiqqaataa, ulamaa wajji wal quban qabaniya. Garteemma? Tanaafuu wa ajdaru ni mala. Allaa ya'lamu beekuu dhabutti isaantu mala. Huduuda daangaa maa anzalallah waan Rabbiin buuse, daangaa waan Rabbiin buuse beekuu dhabutti isaantu irra mala. Alaa rasuulii waan Rabbiin ergamaa isaa irra buuse beekuu dhabutti ka irra malu eenyu? Isaantu irra malaaya. Isaantu haqa godhataa jechuudha beekuu dhabuusa. Wallaahu Rabbiin aliimuun beekaadha. Maslahaa gabrootan isaanii beekaa Rabbiin. Hakiimuun ammallee ogeessaaya. ومن الأعراب تيفتيرا هنا قافي دلال شوفها متي بر شوف الرامتي وربادية شوف الرامتي هنا لا في دلال. ومن الأعراب تيفتيرا يو الرقم موجيترا ما يتخذون ما قلت تهجر ما ينفق وان باسوخان وان خير ربي يك باسوخان خير ربي يك مسجد خفلي مسجد خفلي قجانين وان مسجد باسوتن إلا به يساقنا في دي يعني إلا ملك رفولني خنا خلق كاو جرايا مغرما أكا خسارة لكاو جرايا خسارة أبو مال لين غيا كرب النار كافور سوي نار جيت ما خسا أكا خسارة لكاو. ومن العرب تفترا ما يتخذون ما قد تجرا ما ينفق وان باسوان وان باسو وان ربي يك باسوخنا في دي صدقة رفولني وان ربي يك باسوخنا نما قدو جرايا أكم قد مغرما أكا خسارات لكاو جرايا خسارة أبو سبني ما لقو تكون ور كافورني دي بيجي تو خنا جاني تما خنيني أبو رئيس يا بوليسو أنفاور سنگن رافورني بر جيتو وما صدقات أكا خسارة لقي خلقاو جرايا أكا خسارات معلوم أسي خنا خنا يشاور شيكوتين تم ندررتي شيكوتي ماني أرينا وسرا قال نموان ربي يشخن وخنا أكا خسارة لك وجرايا أكا خسارة أتمنى بخار ميكا سرابودا ريلما هاي لأنك داس رأي أمد دبريس ريلما هاي وجرا خنا بوجان أرينو مالين أكا خسارة لك صدقاتنا أكا خسارة كنما خسارة لك خكنا جرايا قموجي غيزا. ومن الأعراب تيفتيرا ما يتخذون ما قرأت تجرا ما ينفق وان باسوخان ربي يك باسوخان قرتما مغرما أكا خسارة لك وجرا أكا خسارة أكا نما مواج أو رافورني مواج أميتو مواج أو يعني مالك تكو خنا ما كسر رافورني جرو أكا سي خلق وجرا رفنيت من راغورني في دم جا نما خنينا سخنان تنين نم تكو جرا جي أكا خسارة خلق وجرايا إنما ويتربصوا ني إيجا نما بكم الدوائر إسنتي بلا إيجايا ربي إسلام ما تناوى تمام سيسوجي ورا فدا يشاء لغنا ربي ما هن نصرين دين وغنا ربي النصرين يو دين خل نصر أن أسينين خجو خا بلا إسني إيجو جرايا ما نبينان ولا للرايك ولا للراخيت ويتربصوا بكم الدوائر إسنتي إيجو جرايا الدوائر بلا نانويته بلا أما أما نانويته رفت نانويته رفتن دوائر جم بلا أما تخزان نانويته رفت نجرتو بلا نانويته رفتو خنا خيسين إيجو جرايا إسلامت ربي هات أبب سوق ورا مرتو ورا خوفي أفدي ديمون مدور فتني بر إسيف قرتني بر جيها ويتربص بكم الدوائر خبلا إسني إيجو جر ربي هابل ليسو دين مالك أبني متي جئ بلا إسنتي إيجو جرايا عليهم دائرة السوء إسان رتي هذه بتو يا بلا نمتون أفانين باتي فنيان إسان هذه بتو يرب إخنا ما إسلام ما أبي ستي وكبيت Nama diinaa dhabamsiisu yoo kabet isaanitti haa deebitu jee Rabbi. Alayhim isaan irratti haa deebitu. Daa'iratu balaan so'i hamtu isaan irratti haa deebitu. Afaaniin baatee funyaaniin isaan haa deebitu yaa. Wallaahu Rabbiin samiicun aliim. Dhagayaadhaa jechacha gabroottan isaanii dhagaa. Kadhaa isaan abaarsa isaan islaamummaa abaaran Rabbi ni dhagaaya. Abaarsa isaan islaamummaa dhagayan. Abo Arabni kun bar ni jallaadha bar. Gartee amma? Wallaahu Rabbiin samiicun abaarsa isaan abaaran islaamummaa abaaran ni dhagaa Rabbiin. Aliimun haala isaan itti jiranis Rabbi ni beeka. Haya. Haala isaan itti jiran soso'insa isaa godhan harakaata isaanii ni beeka haa Rabbiin. ومن الأعراب تيفتيرا يو ورا gammoojjiitirraa jechuudhaan. ومن الأعراب tun ومن الأعراب تيفتيرا يو ورا gammoojjiitirraa من يؤمن بالله nama Rabbi dhugoomsuu jira ammaas gartee واليوم الآخر nama guyyaa aakhiraa dhugoomsuu jira yaa. ويتخذ خغودtu jira ما ينفق waan baasu kan waan diinii jecha baasu kan gargaarsa islaama ti baasu kana kagodhu jira. قربات عند الله والرب برتي إنتهات خغودtu jira yaa. والرب برتي إنتهات خغودtu jira yaa. ونت ربي تندهيستي خنانتن ربي برتي ندهيستي جee خلقاو jira yaa. والقدامة تجي نمنوا نمنكم ولر فتيل نمنكم ولر دمك إنسان قبل نمنكم ولر أبشالة ولر عاقلة ولر فتيل نمنكم نما قري تفتيك قلتي في دبين أتشما جراتي خما قالا رخ أجعلوا جرابر أتشما جراتي لال. ومن الأعراب تيفتيرا من يؤمن بالله نما ربي لقوم سجرا واليوم الآخر نما قويا آخرة لقوم سجرا ويتخذ خغورة تجرا ما ينفق وان باسوتن وان ربي يتباسو ديني يتباسو خنا قربات عند الله وان ربي تئسد إهيستو خخنا قرأة تجرايا أكل لكاو جرايا وصلوات رسولي أما اللي أيبا رسولا اتخجيل جرايا أيبا رسولا اتخجيل وانين خنوتنا ربي تلد إهيستي خدانا محمدي ستين أركض نجي خكر لك وجرا يا عم باستن ألا دقيا ألا دقيا إنها إسيس ونني خنسن قربة لهم رب متسان إيه ستيا نتاتي فيها نتاتي أكني نيتسن نتاتي فيها أين يبان نبيتا نعمان ابن مقرن بنابر نعمان ابن مقرن جاني خكسا ويجرا نعمان ابن مقرن قافل نبي مدينة قل إذا نبي مدينة قل ورا مقرن نعمان ابن مقرن جانيتي هنا قبسم تساني نانو مدينة قما أبوك من نبي خنت الأين جان أمني أمت أباري أباري تي يروج أمسار ومنجر بيلا يرو بيلات هركا كلها كم الدينة أكم النبي كان هركا كلها تدينا جان يا والله هركا كلها تدينو جيتي نعمان كن دمينا غندات دمينا بيا إسام بيا سنبلش رأي غوري كم غندر ديمه نمو رأي تكا تكا في دارك كلها نبي محمد تدينو جي خبيتي أباري خواتك كنجر رأي تكا تكا أمة الرا إسافي أبليسا نم خلطك إسلاميسه نم خلطك أبليسا إسلاميسه شنيسا غوسا نم إبسا دي إسلاميسه أكسر رئيس ياساف محمد فيدي أبليين ساتي في إني نم خلطك إسلاموني بيسا غندسا موتوما سا كسجر نم إبسا دي فوا إسلاميسه أكسر خناسا محمد خنيج إسابانا والقرآن أكيد نبين إن للإيمان بيوت جي إن للإيمان إيماني إن للإيمان إيماني بيوت من قالوا قباجي إيماني من أشوف قالوا جي وإن بيوت نعمان ابن مقرن من بيوتات الإيمان جي مني ورا نعمان ابن مقرن من إيماني قالوا سنجي مني ورا نعمان ابن مقرن من إيماني قالوا إيماني من من قلا من من قلا Nu'maan ibnu Muqarrin mana iimaanaatii, manni isaanii mana iimaanaati. Beetasabii nam meeqa? Nam 11 obboleeyyan isaa islaameessee fide, shahadaa qabatan. Re'ee 100 ol yaasanii fidaniif. Re'ee 100 kadachiin abaarii abadan harka qullaatti hin dheenu jaanii. Hakkanaa jiraa baadiyyaa keessa jee Rabbiin, gammoojjii keessa hakkanaa jiraa jee Rabbiin. Cufan dubbanne gartee, amma akkasitti irraa as baase gartee. ومن الأعراب tiifatteerraa من يؤمن بالله nama Rabbi dhugoomsuu jira، واليوم الآخر nama guyyaa aakhiraa dhugoomsuu jira، ويتخذ godhatu jira ما ينفق waan baasu tan baasii diinii jecha baasu kana قربات عند الله قربات waan Rabbi ittiin dhihaatu ka godhatu jiraaya, waan Rabbi ittiin dhihaatu ka godhatu jira، وصلوات الرسول eeyba rasuulaa katti barbaadu jiraaya, eeyba rasuulaa katti barbaadu jira. ألا dhagaya, إنها isiin sun wan inni sadaqate sun قربة لهم tanuma Rabbi isaan dhiyeessu zaatii fi'a, Rabbitti isaan numa dhiheessiti ya ni taatiif jee Rabbiin haa taatuuf ni taatiif jee duba. سيدخلهم الله Rabbi seensisuuf jiraata في رحمته jannata isaa seensisuuf jiraata, Rabbiin seensisuuf jiraata. Nu'maan ibnu Muqarrin fardi isaa dhiigaa mucucaatee du'e gaafa lolaa wanni dhaata. Fardi isaa soo akka duulutti ilaal, jeeyina bar, jeeyina ajaa'ibaa kana bar. Fardi isaa dhiigarra jatee mucucaatee kufee du'ee bar. Jeeyina hoogganaa waraanaati boodarraas. Kannaas akkatti arjaami raaree qobsaattis jeeyina ajaa'ibaati, jeeyina salfii duraa deemee lolu. Mucucaatee fardi isaa mucucaatee kufee akkasit du'ee bar. سيدخلهم الله Rabbi seensisuuf jiraata. Kitaaba seenaa keessa barbaadadhu, Nu'maan ibnu Muqarrin jiilaal. سيدخلهم الله Rabbi seensisuuf jiraata في رحمته jannata isaa seensisuuf jiraata haya seensisuuf jiraata Rabbi. إن الله Rabbiin غفور araaramaadha yaa Rabbiin waan amma dura dalaganii jaahilummaa keessatti irra argamte Rabbi ni dhiisaaf yaa ni dhiisaaf. رحيم ammallee rahmata namaa godhaadha Rabbiin. والسابقون الأولون warri dura amantii lafarraa fuudhe من المهاجرين baqataa irraa kan ta'e، والأنصار والأنصار ansaara irraa kan ta'e، والذين warreen اتبعوهم ammallee jara kana jala deeme, muhaajiraa fi ansaara jala warri deeme، بإحسان toltuu isaan dalaganiin ka jala deeme, toltuu isaan kun dalagee warri jala deeme, taabi'itoota jaaniin, warri isaan jala deeme أتباع التابعين jaaniin kasimi. Toltuu jarri kan jiru kun jarri kun dalagee warri isaan jala deeme bakka fedhan haa jiraatan, zamana fedhan haa jiraatan، رضي الله عنهم Rabbi isaan irraa haa jaalatu، ورضوا عنه waan Rabbiin isaanii godhe irraa jaalachuuf jiraataniya. Kana oli nafni darajaan Rabbi sirraa jaalatee ati Rabbi waan sii godhu irraa jaalachuun darajaan kanaa hojii nafne bak. رضي الله عنه fi ورضوا عنه kanaa ol cufame bar hulaan hulaa macarrashaa jedhanii kana. رضي الله عنهم ورضوا عنه jechuun bar ta irraa boodaa jechuudha. Rabbi waan ati daleede sirraa jaalatee waan Rabbiin sii godhe ati jaalatte jechuun maaltu hafe kanaa ol boo takka nafne jechuudha. والسابقون الأولون warri dura amantii lafarraa fuudhe, dura gaafa asaasni amantiidhaa kaayamu, dhakaan dura amantiidhaa duri gizee dura kaayamu, warri akkasitti amantii san lafarraa fuudhe habaqaala jiidhaa san unkura jiidhaa ka aduu hin dandeenye ni beektaa, unkura jiidhaa san islaamummaa duraa san warri akkasi unkura duraa san lafaa fuudhe eenyu isaan? من المهاجرين muhaajira irraa kan ta'an، والأنصار ansaara irraa kan ta'an, والذين warreen اتبعوهم jara kana jala deeme, muhaajiraa fi ansaara jala isaan jala deeme, بإحسان toltuu jarri kun dalageen ka jala deeme, toltuu jarri kun dalage wooma jarri lamaan kun dalage ka kana dalagee isaan jala deeme, taabi'ii jaaniin, أتباع التابعين jaaniin kasimi ifii ilaa zamana keenyaa haa ta'u ka toltuu jarri dalage kanaan jala deeme zamana fedhe haa jiraatu, naannoo fedhe haa jiraatu, ka taarika jara kanaa deebisee dalage. Zamana fedhe haa jiraatu. Radiyallahu anhum Rabbi irraa jaalachuu jiraataaya. Waraduu anhu ammallee Rabbi irraa jaalachuu jiraatanii waan Rabbiin isaanii godhe. Akkana jechuun dubbiin muhaajiraa fi ansaara qofa irratti hin dhaabbanne jechuudha. Warri waan muhaajiraa fi ansaaraa kana deebi'ee dalage, toltuu isaan dalagan saniin deebi'ee isaan kana jala deemee zamana fedhe haa jiraatu, naannoo fedhe haa jiraatu, radiyallahu anhum waraduu anhu jechuudha. Hogguu san ilaa zamana keenya kanaas ni seena jechuudha. Akkasii ni seena jechuudha bara. Zamanni keenya kanaas ni seena jechuudha. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Akkas ilaala. Amma darajaa keessatti eenyu dubbate Rabbiin dura? Muhaajira dura dubbate jechuudha. Muhaajira. Namni muhaajira ga'u hin jiru darajaadhaan. Muhaajira jechuun warra Nabi Muhammad duratti amanee sababaa diinitti biyyarraa godaane jechuudha. Ansaara jechuun warra godaane kana qubsiise jechuudha. Maxxalayaa kanneefi mana ifii galu san nyaata ifii nyaachus nyaatu san nyaachise. Laaftu seete. Nabiin gizee Makka irraa deemu deemu As'ad ibn Zuraaraa jaaniini aboo gurbaa kana fuutanii Madiinaan geessina. Gurbaa Muhammad kana Madiina galchitan jechuun Arabni akka jirutti rasaasa tokkoon isin darbatee jechuudha Arabni. Muhammad Madiina galchitan jechuun Arabni akka jirutti xiyya tokkoon isin darbatee jechuudha xiyya tokkoon. Nama fibbittanii gaafa addunyaan gurbaa kana nuu kanna gurbaa diin haarawaan dhufe jettan kana gaafa san humnatti dhabdanii yoo kakannitan ta'e ammaanuu asit dhiisaa gosa isaa keessa dhiisaa sanyii isaa keessa dhiisaa wallolillee ilmaan adeeraniiti. Uzrii qabdanii hin dandeenyu eqa gaafa Arabni guutuun nuun lole kophaa keenya hin dandeenyu nuti jettanii yoo asit dhiiftan uzrii qabdanii humna hin qabdanii. Garuu fuutanii Madiinaa galtanii ganaa Arabni akka jirutti qawwee takkaan isin darbachuu jiraata. Gaafas dabarsitanii kakannitan yoo ta'e Rabbi isin hin dhiisu. Damiinaa bar damiina Madiinaatiin inni akka jiru kun warra Madiinaatiin yoo dhiifnee irra nu wayyaa. Akkasitti tokko akki jee yaa nabiyyi Rabbi yoo gaassi fuunee sirra duune lubbuu teenyaa fi ijoollee teenyarraa waan dhorkinu sirraa dhorkinu dabarsinee sin kaninu nuti. Ati si fuunee si galchine jechuun Araba guutuu hojii wal lolle jechuudha. Akkasii bara. Egaa Arabni guutuu shirkii dalagaami. Kanaafuu maal nu kanitaa waan isin hin kafalu hin qabu jeen. Kafaltii ni qabnaa yoo nuti sirra duunee Madiina si galchinee abba feene sirraa dhorkine kafaltii ni qabnaa ee maali kafaltiin keenya maallaqaan isinii kan nu hin qabu maali jannata isiniif hin kafalaa. Jannata marabba ayyee jaanii fuudhanii Madiina galfatan. Galfatan irratti du'an kaa. Ansaara jechuun bar sawaadhaadha. Irratti du'an dabarsanii kan inni Qureeshiin gumeeqa dhuftee ijibbaata goote. Muhammad Shaamii galchuuf ajjeesuuf. Hoggusani damiinni isaanii kabiroo takka lafa ol ka'ee yaa nabiyyi Rabbi. Gaafa lola Badrii san isin hin loltanii isinoo maal jettan jarana jee lola Badrii keessatti nabiin. Hoggusani damiinni ansaara akki jee yaa nabiyyi Rabbi isin hogguu jettu kana nuti warra Madiinaan nu baantan na fakkaatee jeen. Eekaa isinumaan baana jeen. Nabiin eenyu sodaa qaban beektaa? Muhaajira sodaa hin qabu. Ansaara kanaas dabarsee na kannaa soda qaba. Sani gaafa lola Badrii san akki jee isinoo jeen. Isin lolaa kaa ummata jee. Maqaan dhoyne ansaara hin jenne olaa hin jenne. Hoggusanii damiinni maal jee damiinni warra ansaaraa kun. Isin jechuu kana nuti warra Madiinaan nu baantaa sahaa jennaan eekaa isinumaan baana jeen. Yaa nabiyyi Rabbi nurraa shakkii qabda lakaas jeen. Nuti warra Madiinaa kanarraa shakkii qabda wallaahi yaa nabiyyi Rabbii jeen. Yoo bahara kana seenaa nuun jette bahara kana si hojii seennaa. Nuti akka Muusaan bani Israa'el Muusaan jette san izhab anta wa rabbuka faqaatilaa deemsii fi Rabbii loli. Nuti innaa haahunaa qaa'iduun as teenyee silaallaa ja'an san hin jennu siin. Akka bani Israa'el Muusaan jette siin hin jennu. Yoo bahara kana irra miila kaayaa nun jette, seenaa bahara kana nun jette, si hojii seennaa. Abadan abadan jedhaniin, abadan jedhaniin. Akkasin nabii bar keessaa lollo'anii bar. Shakki inni qabullee keessaa xaragan. Ansaara jechuun safaatatti fakkaatin. Nama nama kan hin ta'in bar xiqqoo nama shakkitaa bar. Xiqqoo nama shakkitaa bar. Jarri kun Arabaa itti duulee laal. Araba lola handaqaa jedhanii laal. Arabni wal gurmeeffatee gosti meeqa? Gosa meeqa? Ghaxfaan, Asad, Qureeshi, Yahudii, Bani Qureeza. Jarri dillu kun wal gurmeeffatee nam kun 12 ta'ee Madiinatti itti dhufee bara. Isin nam kun 3. Haa atin sodaattu kan jala baqatte kana dabarseen na kana ittiin sodaattu. Bar shakkiin takka numa jirti bar. Akkasii yaa nabiyyi rabbiidhaan nuti nu shakkin jaanin. Waan ijoollee teenyaa fi jaartii irraa dhorkinu sirraa dhorkinaa. Kunnu walumaan kunna jaanin. Akkasitti nuti akka Muusaan akka bani Israa'el Muusaan jeesan siin hin jennu baara kana seenaa yoo ta'e si hojii seenaa. Akkasitti lola isa hojii cabsan lola badiriisan ansaaraatu itti aanee cabse lola badiriisan. Abu Jahaluu ijoollee ansaaraa ajjeesee bara ijoollee ansaaraa lama qoo qabdu ijoolleen lamaan akkasitti kamee ja'anii ajjeesan san ijoollee ansaaraati. Akkasii ansaari nabii cinaa dhaabbatee bara. Ansaara jechuun warra diin islaamaa tumsee warra Madiinaa keessatti muhaajira kana qubsise jechuudha. Kaan diin hin dheessee dhufe kaan ni qubsise jechuudha. Jara lachuu jaba moo jabaa miti? Tanaafi Quraanni maal jedha? As-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina jedhan. Dura sadarkaa eenyuuf kenna? Muhaajira dura. Muhaajira bara hin dandeessu. Kanaaf maal jechuun Rabbiitu darajaa isaan kenneef jechuudha. Was-saabiquuna al-awwaluuna warri dura amantii lafarraa ol fuudhe. Diina islaamaa gaafa habaqaalaa gaafa jiidhaa san dura lafaa fuudhe. Min al-muhaajiriina muhaajira irraa kan ta'an. Wal ansaari ansaara irraa kan ta'an. Ifii wallaziina ifii warreen ittaba'uhum jara kana jala deeme. Ansaaraa fi muhaajira jala deeme. Bi'isaaniin toltuu isaan dalaganiin jala deeme. Zamana fadhe haa jiraatu. Naannoo fadhe haa jiraatu. Toltuu jarri kun dalageen ka jala deeme. Radiyallahu anhum rabbiin isaanirraa jaalachuu jiraata. Waraduu anhu rabbiin raayi waan innaa rabbiin waan isaanii godhu jaalachuu jiraatan isaanis. Wa'adda lahum rabbi qopheessee jiraaf. Jannaatiin jannata tajrii yaatu. Tahtiha al-anhaaru qallaalee sii jira laggee yaatu. Jannata kana qopheessee fiya. Khaalidiina fiyaa keessa waaran. Abadan zalalam. Zaalika kanaatutu jannata keessa waaruu kan. Kanaatutu fawzun aziim milkii guddoo daangaa hin qabne yaa. Wasana hin qabne. Bakkatti dhaabbatu hin qabne. Hunoo milkiin tanaa yaa. Zaalika al-fawzul aziimi kana suuraa toobaa keessa hoggu shanan faa mugaa afura faa akkam. Min kijibee? Zaalika al-fawzul aziim gargaruu qaroo jirraa bara. Zaalika laal kuni jannata keessa waaruun kun fawzul aziim milkii guddoodha yaa. Milkii wasana hin qabne. Daangaa hin qabne. Hammanaa fi hammasii hin qabne yaa jannata keessa waaruun kun. Milkii irraa ta irraa milkii fawzun fooqa maa ba'adahu fawzun jechuudha. Fawzun maa ba milkii milkiin duubaan hin hafin jechuudha. Fawzun maa ba'adahu fawzun jechuudha. Milkii milkiin boodaan hin hafin jechuudha. Hin hafne jechuudha. Fawzun aziim jechuun milkii guddoo wasana hin qabne, ta daangaa hin qabne, ta hammanaa fi hammas hin qabne, milkii milkiin boodaan hin hafin jechuun. Fawzun maa ba'adahu fawzun jechuudha. Milkii milkiin boodaan hin hafin jechuudha. Gartee moo? Yaa obboleessoo dhiiroo jannata kana numa arganna. Yaa obboleessoo وممن حولكم وممن ورين حولكم مقاتي سن قالوا يا ور مدينة يا ور مدينة ور مقا خيسن قالوا من الأعرابي تيفتيرا ور مقا خيسن قالوا مقا مدينة قالوا نانو مدينة ور قالوا خنرا من الأعرابي تيفتيرا منافقون منافق أجرايا هر إتي بر ما بقى سيف الرب تك تك الردي لك ديرك ما بر Dirqama yookaan diin islaamaa ni kufa. Yoo kana information siin kennine qalbii namaa tana baqeessee beekta akkatti information yoo siin kennine rabbiin yookaan islaamummaa hallayya siin islaamummaan ni kufa diin. Eenyu kufa? Jara kanaa kuffisa. Jara kanaa kuffisa. Yookaan ni kufti islaamummaan abaluu ofirraa eegi abaluu akkana yoo siin hin jenne akkas godhanii bara. وممن حولكم warreen moggaa madiinaa moggaa madiinaa galu moggaa keeysan galu yaa warra madiinaa hawlakum naannoo keeysan galu yaa warra madiinaa hawlakum jechuun moggaa keeysan warra galu وممن warreen hawlakum moggaa keeysan galu yaa warra madiinaa moggaa keeysan naannoo keeysan galu jechuudha min al-aaraabii tiifattee irraa kan tahan munaafiquuna munaafiqaa jira haya. ومن أهل المدينة ورا مدينة الرائل منافق أجرام ورا مقالة على خيزاز قلت ما نانو ورا مقالاتيس منافق أجر ورا مقالة مدينة على خيزاز منافق أجر يا مس قلت ما ومن أهل المدينة ورا مدينة الرئيس منافق أجر يا خاكم خنا رجب على خمقالة ها ومن أهل المدينة ورا مدينة الرئيس منافق أجرا مردوا ورا سرنا ورا سرنا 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 جان على النفاق منافق وما سرنا إيه قلت لا تعلمهم هم بيت جرهنا منافق ما ثاني هم بيت ملتو منافق ما ثاني لين قبن رويفتشو بيخان رويفتشو بيخان منافق ما الرتم بيتو هم بيتو قالوا نحن نعلمهم نتي إسان بيخايا إن لل متأنو إسان كمان خيسا فكيسني دلقو خيست هين لين بيتو نحن لا تعلمهم من بيتو أتي محمد إسانسا إيه مليون قبل ندوي مليو سنلي مليو منافق ما يعني جرتو إذا حدث كذب وإذا تؤمن خان وإذا أهد غدر وإذا خاصم فجر ملتو أفريبر كسبي خان جبل ندوي فتايا من بيت من بيت لا تعلمهم هم بيتو أتي لو يفتشوا خيسا منافق ما سن لو يفتشوا إسان لو يفتن خيسا هم بيتو يا نحن نعلمهم نتي إسان نبينايا نتي إسان بيخ شيء ربي قام مقاخنا بيته مقاخ زلزلي مقاخنا خنا ربي جرخ قالوا سنعذبهم قطعة أفجران مرتين ترى لما قطعة أفجران تراتك إيه تراتك وقوسان راريك أبصر فن كافر أوجين كافر أوجين إذا أمني راريك أبصر كده فني إيه بوجو في أجيتشان حركة خيتنا كده ترى لما دامو عذاب القبر التي ساكت على ثم إيجانا ترى سدفادا يردون ندي فمن إلى عذاب عظيم كما كتات جبا آخرت دي فمنيا ما كما سدي الدنيا لما كتات من سنعذبهم كتات جيراننا مرتين ترى لم ترى لم تكارك خيتنا تبوجو في أجيتشان وقوسان كافر جل دفن ذلك أبصرا ذلك أبصرا كافر جل وقول فن أجيتشا في بوجودان حركة خيسان تكداتو جيران تلمدا عذاب القبر تشنايا عذاب القبر تشنا ثم إيغنا يردون لدي فمن إيه إلى عذاب عظيم كما كتات الجبا دي فمني آخرة المس عذاب القبر بودا أكيد دي فمني كتات منيا ولي قال كتات ما يجو صديق كتات من يجو أكنا قول أفكرنا إيه جي ربي يا إلهي رب رسول وآخرون أما اللي منافقان بروتي جرا منافقا بروتي جرايا يا إلهي يا بليسو توكو دكي رفني بيخي.